video da wale haadha gara nyature mana kimiti digale gafa haati dukkatan mana kimi keessa kaa'etan processi turkiidha olii gadi fiiggataa turean sana keessa inni isiidhaa wal beeka jarumarraan nagayan sana keessa wanti taate inni turkii deemee wajjin hin beeku ani immoo rabbina argu turkii deemee waliin achi taa'ee da walee deemtee kaanaanii tuunaan jedhe eenyuun saarraa imma getting a lobboleessoon jedheeni saar dhagee badhachumaan saarraan jedheeni dhimmatti akka rartanii dhugaa gootanii hin jedheeni rabbiin nama argaa borilleen dubbatu erga isiin jedhee kee jalqaba kanatti beetti gaasiin natti beetti naanani qalbii dhumoo isaara dubbitti akka rartanii dhuma nikaa keessanii naan eenaan jette hidhadhaa kan jedheen kan keessan jiru hadhas keessan dhagee badhu gaalaa mucaan biyya galtee deeme miti biyya galtee dubbattu har'as keessan jiru boris keessan jiru namni kun haadha manaa qaba ilmoo lamas qaba jennaan haa jette akkasi dubbe hin nageenye hin beektu turtuuti koy hin beektu turteesi inni kuma obboleettii qabna mubee koy obboleettii qabna nu hundinuu akkuma matte taate amma warra qabdaa ilmoo qabda miti nu immoo obboleettii qabna haadha qabna yoo warratti hin darbine illee ijoolleetti hin darbine illee sii galee obboleettiin kan kee kun gaarummaa ati ol turraan kan kee intalli durbaa hundinuu irra guddaan namni yeroo baay'ee waan gaarummaadhaan ni miidhamu ijoolleen eegalee kun uumaadha wanni itti gochuu dandeessu hin jiru gaarummaa si qabdu rileeshinii obboleessa keetii hojii uumuu rakkoo tokko hin qabu eegalee ta'uu danda'a gaafa barteetti immoo dhiisuu mirga guutuu qabdi. Waad mucaa biraa gaggeessee keessi taasaadha afaan fiidiroojii maatii kee keessaa itti waan tibbatti asirratti baay'ata waa hunda dubbachuu hin danda'u seeftii namaa waan jedhamu jira haadha sirna ajjeesaa jira si galee amma gabaabumatti dhugaa koo baafachuudhaaf hordoftoonni koos namna jirtanus dhugaa koo baafachuudhaaf mucaan kun galuu keesseera. Mucaa galchuutti maal fariifataa? Mucaa galchuutti maal fariifataa? Galuudha. Mucaa galchuutti maal ittiin galtaa? Namnis mucaa biyyatti galchuudhaan maaltu isa xiqqaatu? Rakkoon hin jiru. Agalchuu fedhes rakkoon hin jiru. Rakkoo amma kan rakkoo. Garuu haasa'uu dandeessu jedhame. Kanaan rakkatiin. Tokkeen fixannaa. Mucaa maal galchite? Mubaarik. Rakkatiin fa'a. Koy tokkee. Mubaarik tokkeen kana keessaa akka hin argan qabne nan beekaan immoo gara mucaatiin rakkoon hin jiru si abdiin tuttuqeen siisanii of bilisa baasuudhaan hin qabu waan hin beeku innaa kan tokkee dhiisaanatti yoo sadii afur barbaacha deeme hin beeku malee tokkumaan. Assalamu alaikum. Abdiidhaaf hin jenne nama dhibbaa malee. Waan affanamnee duudee jarana. Siyaasa keessa nageenyee isa wayyaanee. Naafii biteettaa. Finfinnee kunoo qaba. Qaba koy tokko naafte. Namni biraa gidduu galnaa dhiifama. Naga'utti obboleessi keenya kaayidhatee akka nama fayyaalessa tokko waan gaarii yaadu tokkotti akka nama mucaa kanaa wuleetaa ooleetti erga milkiin hin taanes rabbiin dingata waan biraa godhe wanti rabbii fide amriidha. Akka nama waan gaarii yaaduu fi mucattii kana obboleessa keetii hawwituyyuu hammeenyatti fudhu akka koottan wajjin immoo akkasiin bakka gaarii geessuuf ofitti fuutee carraan mijatee jennaan akkasiin bakka sana deemtuuf yoo kana yaadda jiraatte waan gaariidha. Ammas ajandaan kee kun dingata gargaaramtee wanna kana gara sanatti achi dhiibnaa yoo ta'es bareeda ture gurbaatu immoo obboleessi kee kun nu duraa ajate gurbaanii akka namni odeessutti dhiifama naa godhi waan dhageenyu fillabitii kootti natti waan jettee dhaafanii qaayidaa namni waan du'e wala nyaatu qalbiitu duudaa deemedhani qalbii mucaa kana waan duraa duuchuun dhabu rabbiin isa qajeelchu jenna du'aa ilma goonaa wanti nu goonu hin jiru sii galee garuu yoo sana yaadde waan gaarii ture garuu mucaa kana gaafa fiddu akka jette yaalchiftee akkasiin dalagattee nama taatuuf immoo mucaan kun obboleessa kee kana waan ta'eef itti hin ta'in mucaan kun obboleessa keetiin malti yoo ta'e irratti gargaarree akka jarri wajjin jiraatan yoo dhuguma jaalalli gidduu jiraate wanna inni of keessaa darbatu baay'eetu jira gurbaa bira. Yoo sin dhaaba kunooti mucaanii amma koo wanti bu'aa naxaxee jiru ana koo gogaan haasofsiisaatu erga dhimmi maallaqaa akkas ta'ee dubbatame dhimma mucaa ammoo galtee jennaan dubbattu kanan jedhaa jiruufi dhugaa koo barbaadeetan dhugaa koo uummata kana irratti barbaadeetan sii galee amma akkati jedhaartutti an obboleessi koo gatii fuudheef utuun ta'in utuun dhimma obboleessa kooti isarraas hin nagahin gastii koo irratti warri Mansuur Jamaal seentee turkiitu hin jiru baga rabbisi bayyisee irratti maallaqa koo manna Oromoo Kaanaadaan si geesse dheena nyaatee naa dubbachuu didda mitii jennaan iyyi ana siif jette eegaa turkiitti jennaan anaa dhiisiin jedhee dhaggeeffadhu ana dhiisi haadha manaa namaati.
mucahaati darkatti gattee duute jirti isiinaa fuudhin jedhe gastii irrattiin uummata oromoo nu dhagaara jennaan ergumati isiidhaa yaaddee jette si galee ergumati isiidhaa yaadde immoo isis nan fixaa asirratti yeroo dubbadhu soba fakkaata mansuurii dawwali jette mansuur jamaan yoo jala jiraate dhagaa jira nan dawwale mansuur intala tokkotu iyyuu na bira jirti yatiima akkas naan jettee haati manaa keetii jennaan gochuu akka dandeessu. Wanti Mansuur kun isii duraa isii jarri asirratti ol warranii? Eeyyee gochuu dandeessi. Rileeshinii qabu. Eegaa hoyi dhiisi kaawwasa kana waan nagalchan. Akka gochuu dandeessu natti mee nama Ameerikaa jiru yeroon hojii isiitiifi hoyi akka osaan godinaatti bannaa tachu. Hojii isiitiifi waan tokko yeroon qoradhu dhugaadha akka hojii isiitti nama baasuu dandeessi. Mootummaan Ameerikaa akkasii achi keessaa hedduu babbaatu hin jaallatu. Hojii jabaa qabdi. Achumaan kanatti dhumee waliin isaasaa jirra. Isiidhaan isaasaa jirti. Dhageessee dhimmi isaarraa akka yeroo dhufu dhimma haati amaanaanatti kennuu malee dhimma obboleessi koo fuudhee jennaanii. Mube bakka waan ittiin siitu qaara amma. Mucaan kun akka wanna sana milkooftuuf ajandaa godhamee girgirriin kun ka'ee akka uummanni bira dhaabbatu barbaadame moo ifuma naa godhu obboleessa kiyya. Moo maaliin? Maal jettee? Irran sii deebi'a. Erga wanna kana hubatte ati niitiin kun waan kana gochuu gaheetti qabaachuu barte yoo waan mallaqa barbaachisu akka maallaqni mucaa kanaaf deeggarsa godhamee bakka sana geessu yaadamee burjaajiin kun dhufe moo maaliin mee addanaa baasa? Al tokko waa boorachuu waa calalchuu fi jedhan. Dhaggeeffadhu gaa. Ani kanumaan hin beekne dhaggeeffadhu gaafa haati kun kufatanu abdii geetachoo dhaqee viidiyoo waraabee ijoolleen tokko mana banatanii itti kadhataa turanii nama 20 Hai namoonni dhukkufatee jiru iyyuu akkasitti gargaarsaa hartu edeen ofitti dhaqee fudhe si galee akkaawuntiin isaaniitti eeyyee haajaan beera jedheen ofitti fudhe an haadha kana jechuudha. Saarraa qabaachuu saarraanis garuu viidiyoo hojjettee Mubaarak Musaa nagaa jettee nutti dhaammatteetti. Akka jarraa keessaan naa deebisee itti barreesseera naan deebifne achuma koomeentii irratti naa deebisee erga maqaa koo waamte isheen natti godhamnaan naan deebifne achuma nan dhaqee gastii wayii irratti argadhee fudhee haadha kana Jimmarraa Finfinnee fidee sagalee ta'aafii ture qaamaan biratti argame jechuudha. Jimmaan deemuu hin danda'u jechuudha. Maaliif piroosesii turkii sana fidhataara si galee sanarran ture. Amma immoo ajandaa kun wanti inni ka'eefi warri kaleessa adaraa rabbii kottaa gargaarsaa jennaan hin dhiyaanne guutuun har'a ajandaa godhatee raasaa jira. Dhageessee ajandaa kan barbaade anatuun ta'in warruma ajandaa kanarraa dubbate obboleessa koo sana dabalate. Jechuun obboleessi keessi akkati wannatti kana dhagee ta'a moo akkata Ameerikaa mucaan kun dhimma kanaan wal qaqqabateeti moo kan jedhudha man kan isin jedhaa. Mucaan sun bakka sana ga'uu dhugaa galman gaafi. Obboleessi koo wanti samaraache bilbilayyii mucaan kaafame. Maaliifan kana sitti kaase beektaa mucaan bakka sana dhaquudha wanni maallaqaas kan inni dhufe sababa kanaanatti fakkaata. Mucaanis ikkoo birrii ammanatu akkaawuntii haadha kootiirra ture bakka kana ga'uudha ammana naa hanqate ammana naa dabalaa deemuu hin danda'a jechuu dandeessi fakkeenyaaf. Siigalee maallaqa kanatti naa guutaa deemuu hin danda'a jechuu dandeessi Mubaarak. Siigalee dhimma maallaqaas wanti fide sababa kana ta'a. Sababa bakka ga'uu barbaaddu tokko jechuu gooti. Siigalee dhaqee laaqqate malee yoo kana ta'e ifa godhaa uummataadha. Ayyee dhaggeeffadhu dhimma maallaqaaf dhimma mucaanatti sagantaa wayii qabame mii ture mucaadha. Ani akka mucaan abbaa qabdu hin beeku siin jedhe miti jalqaba. Akka mucaan abbaan qabdu hin beeku ergan abbaa qabaachuu si jimma ergan turkiidhaa galee dhagee abbaatti bilbileeraan. Abbaatti bilbilee salaamu alaikum ani gaafan viidiyoo waraabu akka isin jirtan hin barre dhiifama jennaan anuu dhagaheeraa naan jedhan. Dhiifama guddaa wallaahi akka isin jirtan hin beekuwan akkuma natti himametti jennaan waan inni sitti himameef nan beeka jedhan achi as. Waan inni akkana godhame nan beeka. Asitti nu gabaabsi isaa gizeenu namoota tokko dhufaniiru gabaabsanii akkuma nu gaafisi gaafannet seeru qabeessaan. Amma gaaffii gaafattanii qofa niiftanu mucaa hin dhiifnu. Akkasiin itti galtu dhaggeeffadhaa amma narraa xumuruu keessan barbaada karaan deemaan. Isii gara Itoophiyaatti deebisuu kanatti akka mariifata namni isa Ameerikaatti nariifata. Utuu jala teessu jedhani iyyuu beeko. Ustaaz Abdiin carraa kan isaaniiti maal ta'an? Hin teessisu waan utuma uummanni adeemsu jedhe hin teessisu.
Abdi di mana godi. Akkami sii kan Itoophiyaa. Awwalee ifama wajjin na biraa gadi. Awwalee na biraa gadi bu'i. Na biraa gadi bu'i. La. Na biraa gadi bu'i. Koi Bu'i na biraa. Mube Bu'i na biraa. Tokkummaa maal gochuu barbaadde garuu. Obaakeetti waan madduuni. Wala kabajnu tokkummaa. Dhageessee wala kabajnu akkuma si kabajutti na kabaju. Natti hin galchine. Tokkummaa rakkoo qabda. Maal taate garuu tokkummaati. No, bakka kanatti sirriiruma jedhee Mubaarak mormachuu hin qaba. Fuad bakka Maal kanatti godhaa tokkummaa. dubbiin kun eessarraa ka'e? Bakka kanarraa ka'e. Eega kanaaf dhiisee tokkummaa koi. Akkana goona mubee al tokko dhiifama Wala guddaa kabajnu ka tokkummaa. wal dhaggeeffataa turre dheeraa dhiifama jechuun anis qalladaan ture gidduun dhugaa dubbannusi amma qubna gara goona amma jechuun haasaa ilmoo namaa haasaa nama gurguddaa soofna ilmoo qabna waan ta'eef jechuudha warri ilmoo qabdan warri namaniis amana dhuguma tokkummaa irraa kaasa mubee miyuuti jalqaba irratti ajandaan kun kan eegalame mucaa kana yaadameeti maaliif ajandaan kun yeroo kana Kana booddee dhimma kanatti dhiyaadheen haasa'u mucaa bilbila koo kana kenneeraa fi nan deemaa jira tiktookii kanatti kenneen deema. Tole, Deebiseen deema. Haasofsiisaa. Qoy, Muraa Deemin. an keessa Waan jiran hin haase. waan Mubaarak hin bahin. Hayaa wal ulaa qabneetti nu qabu. dhaggeeffadhaa Rakkoo qaba. waan mucaa kana dhaggeeffadha naasofna mucaa kana yaaddaniiti sa'aatii kana ajandaan kun kan ka'e tokko lammaffaan mucaa kana maal fayyaduuf sa'aatii kana ka'e an waan haqii waan an ija kootiin arge akiraa kootti jedhee wantan dubbadhu ala deemsaa na faana deemte I mean faanan ture jechuudhaan kaayiroo deemeen ture achi akka geenyenis manuma tokko keessa jiraataa turre baay'ee manaa baay'uun turreeni rabbi siidhaa haa ta'u Samiiraan akkuma ilmoottis ofitti qabde Samiiraan nama miidiyaa miti akka nama ammoo dhoksuun barbaachisaa miti wallaahi akkuma haadhaatti ofitti qabdi haaraadha isiidhaa keessummaadha garuu akka ormaattis ofirraa achi hin dhiibne wallaahi waanan ijaan arginsinitti himaa jira amman achi jirutti amman ijaan argaa turetti jechuudha mucaan daa'ima wallaahi waa tokko hin beektu mucaan bicuudha namni itti dubbachuu barbaadu hin jiraata garuu cubbuu namarra kaa'uun barbaachisaa miti Mubaarak irras cubbuu kaa'uun barbaachisaa miti mucaan nam fixaan laksi asiisiin jechaan jiran tokkummaan sila Mucaan dhiyaatteetti mucaarraa waan gaafatan hin qabdanu maaliif sodaatti mucaan dhiibamteetti narraa galchaa Oromoo dhaggeeffadhaa hundi keessan hin galchitan taanaan yoon gadi baasee mucaa kana ari'e itti gaafatamaan isin warraa ajandaa godhatee deemu mucaa akka galchitan narraa fuudhaa amma laani jirtu muran gaya laani Ya jarana. Isa amma isa keessa gaafa dubbannu maalumatti fursiiftee dhuunfaa Steve Koy Abdi gaafa dubbannu elaa wanti darbees tariiti waan ta'e kaasa waan ta'eef wanti darbe dubbatamuun inuma jira garuu mucaa kana gaafa laallu mucaan daa'ima waan ofii siitii feetee gootu wayin qabdu yeroo ammaa kana keessatti dhugaa walitti himna yoo ta'e jedha. Amma Mubaarak irraa gaafii nan qabu keessaanis waliin dubbanneerra. Kaleessas waan ta'e wayii dubbadheen jira. Mubaarak waa'ee obboleessa isaa beeka bareechee hin beeka. Eenyuun caalaa dhimma obboleessa isaa bareechee beeka. Mucaan kun immoo daa'ima an akkan akkasitti ilaalutti isa keessa kootiiti laasa keessa kootiiti mucaas ijaan argeen jira. Waan kana Isaaq dhiifamaa wajjiniini waa'ee mucaarraa naasinaa isii keessanii. Anseeftii mucaan eegaa. Kanaafuu dhiisaa amma waa'ee mucaa kana gaafa mucaa Mucaan qabatee jennaanii mucaan maastashaa hin deebisi. Laa mucaa bira taasoo keessa hin eeyyamuun. Mucaa bira taasoo keessa hin eeyyamu. Mucaan gattee jennaan haasoftuuni. Mumbee maal jechuun barbaadu dhiira keessa gallee hiree mucaa kanaa jalaa balleessuu hin qabnu. Amma waan Mubaarak danda'e tariitii namni tokko danda'uu dhiisuu dandeessu as keessatti dubbii keenya dhugaa walitti himna. Yoo dhugaa kan walitti himnu ta'e waan Mubaarak danda'e tariitii ani isaa hin danda'u. Ituu amma mucaa kana laa narraa fuudhaa jedhe eenyu fuudhaa amma mucaa kana? Ijiptiin keessatti eenyutu iyyumee itti gaafatamummaa fuudhee mucaa kana waan nu barbaannu of bira teessisee waan nu barbaannutuma waan ta'e goonee fi mucaa kana namni itti gaafatamummaa fuudhu Mubaarakiin ala jira jedhee yaaduun Ijiptiin nan beeka keessa bareechee. Ilaa dhugaa gaafa waan tokko kaasuu dhugaas walitti himna.
Gaafa waan tokko dubbannu Mubaarakiin qofa waan jibbinuuf Mubaarak kana godhe osoo hin taane dhugaasaas walitti maa hiree mucaa kanaas isa fuulduraa kana mucaan kun daa'imaa akkam ta'uu qabdi gaafa fuuldura kisii teenye mucaa daa'ima fuuldura kana teenye wal morminu sammuu siitu waan biraa dhagaama waan ta'eef danda'ama taanaan mucaas kaasaati yoo wanti ta'e wanti happen ta'e guddaan isaa jiraate namni hundi asirrattu naannoo tokko wal beekna indaa'um dhimmi kun silaa onlaayinii irratti ba'uu hin qabu ture erga kaastanii Mubaarakis orma miti namni dhimma kana kaasas orma miti nutis nitti dubbanne orma miti keessa walii waan beeknuufi kanaaf yoo danda'ama ta'e mucaa kanaaf Fulgeessu keessa yuundaftoon amma mucaadhaan haasaatii tikeettii nan kutaa fi biyyatti nama simatu qopheessaa fi haasaa laa hin kaasu narkaa fuudha. Amma narkaa fuudha. Amma haasaa seeraan fuute akka fuutetti deebifte malee kaameraa tokkuma na wajjin asirratti tokkuma na wajjin asirratti. Abbaa haasaa qaba. Maastar kaameraa irra debsi hin jedhe bar mucaa kaameraa irra maaf deeman debsi rakkoo qabu itti deebina. Maaliifan ta'an kaameraan sababii si maafan ta'an kaameraan ataatti mubeedhiis mucaa kaameraa baankeetiin tokkummaa qo'imee waajjira edaa baankeetiin mucaa Mubaarakiin deesiniiti mucaa kaameraa irraa nu debsi gabaabsuun barbaada edaa ta baankeetiin Mubaarakiin bira mucaan kun teessee akkasii dubbachuu hin dandeessu utuma siin hin miidhamne jette hin amannu jettan miti mucaan amma tikeettii kutuu humnan itti qabaan tikeettii nan kutaa fi bora galtu nama simatu qopheessaaf hin jedhe waa biraan jenne. Mubeen nu dhaggeeffadhu. Mubeen nu dhaggeeffadhu. Ayyee dhaggeeffadhu. Obsi gaamma. Ayyee dhaggeeffadhu. Obsi bishaan burcuqoo tokko dhugii dhiifamaa wajjin. Mubee mee mucaatu dabsite bareedaadha. Isaaqii warra keessa jirtan ebeetti maa mucaa dabseedhaati. Tokkummaa haasaan uwwisan. Tokkummaa haasaan uwwisin. Sharafuddin sagaltu jedhee uummanni Oromoo sagaltu jedhee namti kunoo hiree sii murteessaafi. Maasa kana namni tokko lama murteessu dhimma mucaa fixaa majammana mucaa mana hidhaa mucaa mana hidhaa waa'ee maallaqa irraa maa dubbatan Oromoon kun Oromoon mucaan kun hidhaa yaabbii keessatti hidhame koy maastar mucaan dhaabbii hidhaa keessatti hidhame galata dhabe uummata kana biraa keessattuu galatan dhabe dhageessanii galatan dhabe amma immoo Waan isin fakkaatu haasaa muucinaa na dhaggeeffadhaa. Tokkummaa qoy al tokko deeqaa sekeendii shannaa kenni dubbatiin waa tokko dubbatiin. Waadis calam jedhu mubee miira keessan galiin dubbadhu si dhaggeeffannaa hoo innati jettu uummata sabii miti nas taaroo as kenni maskootiidhaan kan siin jedhu. Sirna siraataa qaba adeemsa qaba wanti. Sharafuddin waa lama naaseen. Waa lama naaseen. Baroodha. Tokkummaa galatoon. Dhaggeeffannaa hin dubbannaa. Ayyee dhimmi kun numachuun barbaanne kanaaf kaameeraatti baataniiti tokkummaa. Mubee miira keessaa bahi fasirratti dhufe mubee. Mubee kan miira keessaa bahi. Hin bahu Oromoon guutuun bakka hundaa sagalee waraabbatee miira keessaa bahi. galtu malee akkana tokkummaa. Mubee koy gaafii ilaa mubee maasta sharafuddin mucaan kun hidhaa dhaabbii keessatti jedhame. Mubee daqiiqaa tokko mubee gaafii kana naa deebisi mucaan dhaggeeffadhaa maasta sharafuddin koy daqiiqaa qoy Mubaarikii kennaa. Mubaarikii kennaa hundi keessan qoyaa mi'aal tokko Mubaarikaa dubbatu. Mubaarikaa dubbatu saaxarraa kennaa hin dhaggeeffannee kaan eeyyii. Mucaan nuti adaraa rabbiin sodaatu mucaan dubbachiisi Mubaarik. Yoo rabbiin tokkicha sodaatte mucaan dubbachiisi Mubaarik. Siin jedhe tokkummaa. Mucaan hin dubbatu maal mucaan dubbachiisi. Hin dubbattu. Mucaan maal dubbachiisi. Miti dubbachuu miti. Mubeen humti yoo barbaade al tokko yaada isaa kennu wal dhaggeeffanna namni nutti kolfa. Mubee miti mucaan Galatoon Sharafuddin akka goonu. Mee al tokko mubeetii kana naa deebisi. Mubeetii kana naa deebisi. Akka goonu. Sababii si wanti mucaan kootis. Mucaan kootis. Mana kootis. Eshi. Ana naa deebisi Mubaarik. Dhiifamaa wajjin. Sababii mucaa kanaati wanti ilaali mana kooti. Mucaan kun haadha mana kooti naan caaltu. Ilmoo kun naan caaltu. Dhugaa barbaadan miti. Ilmoo kun naan caaltu haadha mana kooti naan caaltu. Wanni isin gadi baatanii maqaa haadha mana kootiif ilmoo kooti balleessan hin jiru. Mubaarakiin bira teessee mucaan akkasii dubbatachuun hin dandeessu. Ati iyyuu maal jette sila? Mucaan kun yoo biyya galte jette.
Biyyaan geenye kaane kantiibaa magaalaa waan tokko shakkiin qabnu kun. Shakkiin qabnu. magaalaa Wanti nu shakkiin qabne maa kan dubbadhu naan jettee miti dubbadhu jettee miti maa dubbatta jechuun dubbadhu jettee miti maa nuti kan jettee miti manual tokko. Ishi dubbadhu. Tokko lammanuu qoyyaa maa jettee waan tokko Ishi mube dubbadhume fit uummata Oromoo jedheertan dhaggeeffadhaa na hubadhaa. Ajandaan kun kan inni tikee karabbina argu mucaan kun mucaan abbaa qabdi miti amma bilbila abbaa beekta miti. Maayifal tokko ittiin na tanaffasiisuu didde. Bilbila abbaatii maal fuudha? Maal sidibe abbaa qabdi miti bube. Abbaa qabdi miti. eefoe Abbaa qabdi tokkummaa abbaa qabdi bar. Maal fuute maal naan jetta. Kanaas abbaa qabdi mucaan. Ayyeefoe dubbadhu gaa dubbadhu fit waan an gaafadheef hin qabu. Basta sharafu isin jettaniif isin ta'u mubeen jedheef isin ta'u nu jenneef isin ta'u biyya galuu dhiisuun. Abbaan itti kennannaan waa tokko gochuu hin dandeenyu nu dhaggeeffadhaa. maaliif aartu hin marjanna yaa koonu bakka miira keessaa baay'ee marjanna. Qoy Master Sharafuddin ergi jedheedhaaf miira keessa galtee mucaas waan ergitu hin qabdu. Innis ergi jedheedhaaf onni ta'u hin jiru. Ati sin ergu jetteedhaaf mucaan galuu dhiisuu hin dandeessu wanni beekamuu qabu. Erga abbaa qabaatte duraan akkinuu dhagaa turre kan bira akkinuu ammatti beeknu kan bira. Siigalee kanaafuu waan asirratti tasgabba'aati namni miira keessa galee dogoggoruu danda'a. Wanni jarri kun jedhan immoo dhagaa jirta. Wanni jarri Master Sharafuddin jedhanis banagatiif bicha attusatti. Negatiivii qofa hin ilaalin. Warra miira keessa seenisitu qofas hin ilaalin. Pozitiivii jiraas hin ilaalin. Maal siin jedhan namni mana namaa gizee taa'u namni nama bira gizee taa'u nama wajjin gizee jiraatu dhibbaan dhibba guutuuf hin ta'u. Hanqinni jiraachuu danda'a. Manni waa malee inaaru. Gaarii ta'uu hin dandeessu. Dubbataa ijoollees komantii irratti argaa jira. Samiiraan waa tokko irraa rakkoo tokko hin qabnu nama gaariidha jedhanii warra keetiif ragaasii ba'aa jiru. Kana argaa jirraa jechuudha. Sana miti kan nuti hin jedhaa jiru. Atis gaarii hojjechuutu dogoggoruu dandeessa sii galee. Waan nama dubbataa oolle keessaa harka keessaa qabdu garuu uummanni gizee ilaalu akka harka keessaa qabdutti fakkaata. Waa'ee obboleessa keetiin wal qabatee waa hundaanuyyuu. Erga abbaa qabaatte waan naan kan barbaachisu. An amma irra deebiin sin gaafadha. Galma mucaa kanaa barbaacha ajandaa gootan immoo maal inni dhanaa galuu dida akkuma isaa jedhe. Fuuldura sii barbaaddan immoo dhuguma mucaa fayyadudha immoo maal inni dha nuun galle wal cabsuu barbaaddan immoo. Dhaggeeffadhu fuula koo dhaggeeffadhu. Uummanni Oromoo kuma 4,400 dhaggeeffadha. Wannichi wal cabsuu barbaadame ragaa waliin asii deema. Tokkoffaa abbaa jette irratti uummanni Oromoo kuma 4,400 abbaatti dawwaleen mucaa keessii bagalchuu moo hateessuu jedheensi biratti gaafadha. Tokko kunoo ammana nam tokko nan dhaabsina. Interview abbaa fiddee jennaan interviewun godha abbaa fiddee jennaan ajjeefamtaniittu isin hin jirtu jedhan eessaa baatan abbaa ta'uu keessa ragaa maali barbaadattee bidatta malee tokkummaa kun dogoggora dawwalnaan interview kana dogoggora itti dawwalnaan interview kana ati hakni koo bahuu barbaadaa jirtu jechuudha tokkummaa ati hakni koo bahuu barbaadaa jirtu jechuudha abbaatti dawwalamuun hin ta'u hayyeen harkaa fuudhudha tokkummaa erga kanatti dhaggeeffadhaa uummanni Oromoo waan hubataa jira amma dhugaatii balleessaa tanaan jedhin dhugaatii balleessaa tanaan jedhin abbaan ilmoo irratti kan danda'u abbaa qofa. Mubaarik isin hundinuu miira walittiin wal tuutan beektu isinittani ma dhaggeeffadhaa. Mubaarik dawwaluu fi miti tokkuma dhaggeeffadhu. Mubaarik dawwaluu fi miti ani musti kana dhaggeeffadhu tokkuma. Tokkuma sittani mara. Mubaarik dawwaluu danda'u. Nuun gaafatanne waa'ee kana. Ila. Tokkuma nu waa'ee kana gaafanne Mubaarik gochuu fi miti miira keenya gaadhaa fi silkii wal ture. Dhaga'i fuudh. Nan dawwala jedhaa ture dawwalee ka'es abbaatti dawwallaan ragaan keessan maal abbummaa duutaniittu jedhanii maallaqa funaanaa turanii hin jirtan usiniin jedhanii abbaa ta'uu keessanitti ragaan maal jedhan. Inni barbaachisaadha barbaachisaa miti siin hin jenne man garuu abbaan mucaa akka ajandaa kun dhaabachuu barbaanne ati hin barbaadamu. Mee jara kana gaafadhu ana dhiisi abbaatti yoo dhaabbata. Hin gaafataara gaaffiidha. Ajandaan kun dhugaadhaan dhaabachuu yoo barbaadan uummata Oromoo mucaan abbaa qabdi. Abbaan erga mucaan keessii bagaltumoo
siifatee su bakka jirtu jedhamee gaafatamiin booda yoo abbaan naa galchaa jedhe galchuu qophii utuma inni naan galchinaa jedhe galchuu qophiidha tokko. Mucaan immoo amma tasgabbaay ka walii gallaati bishaan lammaffaan immoo mucaa abbaa qabdu irratti dhageeffadha mucaa abbaa qabdu ati immoo dawwaltee lakkoofsa siiban kennaa boru hello kaleessa mana kootti kan isin dhuftanii haasoftan suni mana kootti ergasii yoo duutanii du'aa kaatan moo jedhin tarbii godhatu karaa keetiin anamma karaa haqa kophaa gochuun malee waa'ee miidiyaa keetti binu. Nube tasgabbaay. Waa'ee Mubaarik tasgabbaay. Tokkuma adeemsisirratti. Ana adeemsisirratti tokkuma fudhadhu. Akkuma inni siin jedhee dhaggeeffatu. Akkuma inni siin jedhe. Uummanni koomentiin caalaa qabeettu waa beettu dhaggeeffataa ooltani abbaan tana walamuu barreessaa giddii fudhatan asirra jiru. Isin naa barreessaa. Abbaatti dawwaluun abadan warras keessaa qaama dhimmi ilaallatu warras keessaa koomentii girrisumo. Kunoo maastar jira isaan jira waan jira kunoo warra kana fudhan abbaatti. Abbaatti dawwaluun warra kana fudhan kunooti baras keessa jirani. Dhaggeeffadhu warra kana fudhan waan isin gammadu. Koi. Ani koo maaliif akkasii marataa argina. Mucaadhaan haasa'uu dandeessu daqiiqaa tokko. Mubee ammallee koo hangaafii koo naan deebine isin. Mubaarik maaftee ijoollee. Tokkuma garuu abbaatti dawwala laa mucaadhaan haasa'amu kaleessas maal jette tokkuma keessa haasaa keessatti waan qabadde wayi. Mucaan si bira teessee jirti abadana kan dubbattu ammas mucaan ni haasoftu abbaatti dawwalamu jetti. Ayyee waasitti ma ishee Mubaarik. Ammaas yoo barbaade tokkuma. Meetas gabbaay waasitti ma. Mubaarik karaa akka kee tokko. Akka kee xumurree finnee kaane diidde bar. Fiixinne waa hunda xumurree kaane si uumatu diige bar. Isiin nuyi xumure. Mucaan biyya galtu malee akni koon hamba'u biyya galtee abbaa barbaade akkasii galtee jennaan. Dhaggeeffadhu. Situ nurkaa jijjiire malee waa karaa irratti iyyuu nu buutee dhagaye. Tokkuma dhiifamana godhu. Mubaarik mucaa amma kan itti miiraan galchuu barbaadde koo eenyu jettee akkati galchuu barbaadde beekaman. Maastar Sharafuddin hooda goggoree jedhe yoo isiin dhuftu jedhe sababa isaatiif galchuu hin qabdu. Tokko jedhe. Aboo Abdul Dogongori. Walumaa galatti bu'aadha. No. Mubaarik Sharafuddin kan fudhattee deemte. Wayi tokkummaa. Maastar Sharafuddin kan fudhattee deemte mucaa. Waay galatti hin jaallatu. Mubee waan sittin. Waan sirreessa. Dhugaa hunda keessanitti. Dhugaa isinitti meetaniyyi. Dhugaa isinitti meetaniyyi. Isa isin iyyitanu, isa isin xaraantanu, isa isin dabaree wal dhowwattanu. Ajandaa dheedhee yookiin haasaa dheedhee miti aan callinsamee waca malee namni waa dhagaaruun jiru wal dhaggeeffadha akka beekaadha sin hayyuu beektu. Tokkummaa mucaan amma deemu fanaan tokkummaa mucaan haasa'uun hin ta'utti miti ati. Maastar dubbadhu. Mubee deemee yoo deemte nagara Mubaarik. Mucaan haasa'uun hin ta'utti miti. Maastar dubbadhu. Mubee maastar dubbadhu. Namata jira nu qofatti hin dubbatamu. Mubaarik bishaan dhugime. Mee bishaan dhugi. Aarii dhiisne. Tokkoffaa ilma namaa jechuun beekaa jechuun hayyuu jechuun warri muuyitiin qabdaniis rakkoon qabu please ani just nama dhugaa barbaadu qofa waan dhugaa qofan dubbadha. Amma wanti beekuu qabdanu maanni rakkoon qabu abshir amma wanti isin beekuu qabdan obboleewwan ajjirtanu mubeenis wanti miira keessa galchuun jiru waliin dubbannee waliin furuu dandeenya inni illee akka inni jedhu nuu ta'a. Maaliin nan galchine mana bantalee halkanii guyyaa dhimma koo irraa haasaa maal nan galchine akkam nan galchine. Galchuun jenne. Galcha malee dhimichi. Galchuun jenne akkasin jenne mubeen haariin qoy akkasin jenne. Miila keessa galchuun jenne. Ana ta'ee barsa balee digalee mataatti baannee mucaa amaanaadha jedhee mataatti baannaan dhagaadhattanii wanni isin natti hin dhoofin namni darbitanii ilmoo kooti warra koo bira geessan. Anamma mucaan warra waaqeffadha mucaa kana. Nama tu dhaggeeffata miti. Ati Nama dhaggeeffata. Koi Fuad zimbal. Ati koi mubee sin gaafadhaan. Koi waan si gaafadhaan. Fuad. Waan si master dhiifama. Koi sin gaafadhaan. Waa sadina dhawutan master. Waa sadina dhawutan. Mirga sadina dhawutan. Isin taajabaan jira. Waan si gaafadhaan. Dhageessanii waan si gaafadhaan. Taajabaan jira. Kabajaa jedhee calluma jedhee teenyaan waa sadii mirga sadina dhawutan. Abbaatti dawwalna abbaatti mirga irraa qaba. No jettan. Koi mubee. Dhaggeeffadhaa. Koi mubee ishi. Abbaatan dawwala. No. Biyyattan si gaafadha. No. Hatee sumatu kina. No. Mubaarik. Maal abbaa keessanii si godhu. Mubaarik. Koi waan si gaafadhaa koi mubee.
Mubee qoy. Mubarak. Qoy qoy qoy. Waan Mubee kana qoy. gochuun kaatee balleessaa. Qoy qoy qoy. Tokkummaa dhiisi. Tokkummaa dhiisi. Qoy qoy qoy. Tokkummaa manni mana keetti si galee manni mana kee gati deebi hin dubbannu afaan qabanna. Abbaatan dawwala jennaan hin dawwalamu jedhee iyyesi. Abbaa caalaa waa'ee mucaa beektaati. Mubee Mubaarik Musammaa na dhaggeeffadhu yaadnan si Dubbata dhula. Mubaarik Musammaa adubbattu Mubaarik Musammaa. Maastar jalan dubbatin. Jalan dubbati Oromoo waan dhaga'u qaba. Jalan dubbatin. Wallaahi qabamu. Maani garuu qalbiidhamu. No, Mubarak mucaa kana dhiisi ga. No, Mubarak dhiisi. Wanni kun gaariin ta'u dhiisi Mubarak. Gaariin ta'u Mubarak. Dhaggeeffadhaa hundi keessan iyyuu. No, gaariin ta'u Mubarak gaariin ta'u bar. Gaariin ta'u. Tokkummaa rakkoo cimaa qaba wallahi. Laali si galas baqa. Tokkummaa akka rakkoo irraa qabduun argaan. Saara ka ideemi. Bayi manamma kanaa. Ka ideemi. Galatoomi tokkummaa. Haasee akka barbaadde andeemeera kabajanaa kenteef galatoomi. Mana qaba mana dhibee miti mana kee caaluu qaba. Ajandaa ofee nama kuma soddoma fida tokkummaa. Garuu of taajjabi namni si taajjaba. Dhageesse tokkummaati poolisiidha. Tokko si kabajneef tol keenya miti kabajeessana ofirratti wallaalti. Si miti tokkummaa. Abbaan barbaadne waamuu hin danda'u. Halkanii guyyaa geerarta atis ta'e fakkaatonni halkanii guyyaa geerartu malee abbaan barbaade mana isaatti dawwaamu. Ati garuu kabaja ansii kenne ofirratti wallaalti. Dhageesse kabaja sii kenne ofirratti wallaalti. Abbaatan dawwala hin dawwalin. Mucaan haasaattu lakki. Ishii siniin galcha biyya lakki. Maal abbaa keessa inni irra barbaada naataa jechuutu bada. Maal abbaa keessa inni irra barbaada naataa jechuutu bada jedhe. Ana jedhe waraabadhu. Waa tokko gochuus hin dandeessanu isinii obseera mucaa amma Fuwaad sin jaalladhe sin kabaja. Duri gaamne erbenna. Kottu mucaan harkaa buusi Fuwaad. Duri gaamne erbenna. Kottu mucaan harkaa buusi Fuwaad. Qoy daqiiqaa tokko. Mubaarak daqiiqaa tokko. Abbaatan dawwala lakki. Mucaan dubbatu lakki. Mucaan Mubaarak beektee dubbachuu dandeessu. Hayyeeshi biyya sinii galchaa dubbachiifadhaa lakki. Maal irraa barbaadde beesin? Ajandaa keettanii dhaleennaa galaa raaman. Ilmaan haadha sabtan. Dhageessanii eenyuun kee wallaahi eenyuun kabaja malee. Mubaarak ala arrabni qabbana jala nama dhaabbii. Mubaarak tokkoon haadha keetti dhuftee irra dhaabanneem. Beekaan obseema. Hattuulee gootanii haadha manaa gorrabsanii. Dhageessanii waamee kana goota jiru ilmaan gandaa. Ganda tokkotti dhalannee namni ganda ofii nama jabeessa. Isin na cabsuudhaaf kaatan tokkummaa keessa jirtaatis. Fudhuun harkaa hin jirtu abbaa. Eenyuun ni baase? Okay, beekaan akkanatti dubbata. Hayyuun akkanatti dubbata. Eenyuun ni baase ni tokkummaa. Ofii bee? Ta'ee jirudha. Filuma dabareen kan koo ture na jalan dubbatina achumaan ittiin fufa yaada kan koo. Modiitarii galchaa ofii tiiktookii darbe natti fakkaata. Miiraa waa inni dubbateef. Beenii akkasitti dubbachuun hin bareedu. Modiitarii galchaa hoonni na darbe tiiktookii darbe natti fakkaata garuu. Tokkummaan nu dubbatimni ati qoy. Mubeenii nama nuti hordofaa jirrudha. Isallee dhaggeeffataa jirrudha. Ammas taanaan wanti inni dubbatu nu ta'a. Wanni nu dubbannu isaaf ta'a. Garuu immoo tarii inni maaliif waan kan akkanatti jeeqaa jira. Jecha ammaati dubbatte immoo guutummaan guutuutti sirraan bareedu. Kanas sirraan eegnu. Nu uummanni hundi jechuudha. Kana jala jiru hayyuudha beekaadha. Sheeka ulamaan abbootiin amantaa keessa hin jiraachuutu mala. Kanaaf kun sirraan eegamu. Baay'ee dogongortee haadha namaatiin akkas jechuun qabdu. Kan kuwaatii qabrii jirti. Tarii anas hin laallata yoo ta'e. Jasti aarsaa si kaffalchiisa akkasitti haadha nama. Nama taraadhaan buusaa jirtu. Tokkummaa. Aboofu modiitara qabdamoo hin qabdu. Maa modiitara qabdamoo hin qabdu ati? Laa modiitara buutuu naan kennin. Modiitara qabdamoo hin qabdu ati? Eenyutu buusaaranii turkiina jeeqaadhaan hin qabdu? Dhaggeeffadhu. Anayyuu buusuudhaa jettaniitii sababa modiitara qabuuf na buusuu isinii mijachuu dide. Isinitti himna dhaggeeffadhu. Nu dhaggeeffadhu tokkuma tasgabbaa'ee dhiyaa jedhu. Tokkuma. Aboonii turkiina dhiyee qoy faad. Obsi tokkummaa hin hojjeta. Maastara Tiddeebii Mubaarika Tiddeebii. Miira aariitii walitti haasofnee dubbii kana xumuruu hin dandeenye. Maastariin galchii yaada isaa baatu yaada isaa sana fixatu nama jira. Namni dhaggeeffataa jiru sun waan maastar jedhu fixatee. Dhaggeeffataa jiru sun waan maastar jedhu fixatee.
ila sin dhowwame dubbatatee fitatu muubees fidiyoo dhufe yoo dhumnes mana isaattis galle inni bakka nama lafi si gootti kutenaa natti bakka irratti master aboo rabbii sodaadhaan namni mudii tara qabdan galchaanii turkiin na dide ndee maal ta'uudha joo an galchuun danda'u guutuu naan kennine ana guutuu dhabboo wallahi miti qorataa seenaa ol laqi ijoollee eenyus ol laqi maal jedha jirte miti maal taate master mubaarakii ol deebis rakkoon qabu master ofii buutee nama si buuse natti maasteri naa ol galte sitti mul'isa master niitorkiin na qabe asii bilbilaan jirtamu bilbilaan dubbataa jirtu abbay yaada kee bitadhu ummanni suma sila jiru hin galle na biraan naannessa oo asii manuu immoo argaanii jirra abaaboo darbataa qorataa seenaa galchi deebisi aboo qorataa seenaa deebisi galchi Moridara nama dhibbatti kenni deewwana kanaaf. Muditeera naa kennimee tokkummaa nan seen isaanii mastariinis. Ana biratti master keessa jira bargalee jira. Ala jira ala taa'ee abaaboo darbataa ture. Mana banat ma abanu kama. Rakkoon qabu. Fuad nagalchime. No. Ani tinin qabu. Beekaatiin iyyaa wanti nu hunjiru. Fuad. Iyyaa wanti nu hunjiru ammallee gadi fageessee na eegala bar dubbii jechuun iyyaa wanti nu hunjiru. Iyyaa wanti nu hunjiru. Nana mana garuu arraban barbaachisu arrabaa wanti ce'uun qabdanu wal cabsuus immoo hin qabdanu yoo dhugaate. Akka uummataa baasuu malee. Iyyaa wanti nu hunjiru. No iyyaan haqniin baa iyyamee miti haqni inuma dhufa. Diigalee inuma sirraa akka ammaa kana miti akka iyyamee miti sirraa. Ol galchaa maastariin. Miira to'achuu qaba ilmi keenya namni keenya miira to'attanu miira to'achuu dadhabdanii dogoggora guddaa uumaa jirtu. Lola barbaacha dhuftanii uumaa hin. Maaster seentee? Seenteetta. Eenyuun isi buusi? Tuman fufaa jasta mana baasanutti jechuudha. Warri na baastan. Nan ilaalaan jira argaan jira abalutu na buuse jedhee si wajjin walitti buusuun barbaada. Inni na buuse obboleessa. Alaa wali buusuu miti lattiin. Baasa keessaa sitta himu ka. Rabbii sodaadhu natti himu eenyu natti madara. Haasaa kun itti fufaa koo gidduudhaan dhaggeeffadhaa obboleewwan. Haasaa gidduudhaan. Yaa rakkoon qabu mooditare maanni baga buustesi buunis jira baawunis jira unkaan kana miti lafarraa yuun bu'ama waan ta'eef hin du'ama boolla seenama waan ta'eef garuu dhugaa qabattee gastiirraa boodiisi dhugaa qabattee boolla yoo seenteyyuu after that wada jannat ነው የምትሄጂው ወይ ደግሞ የምትሄጂው ሶ ከናፍ ማልጅቹ በርባዴ ተዲ wanti dubbataa jiru waan isin tuquu miti waan isin aarsuu miti kabajaan dubbataa jira obboleewwan asirratti argamtan yoo dhugaa barbaaddan ta'e wanti nu jenne wanti isin aarsuu hin jiru wanti nu aarsuu hin jiru gaafiin uummata kan keessan gaafiin umti kan keessan isin bira jiruu fi yaanni mucaa wal argatee sanaan booda walitti dhufee wanta ta'uu qabu mucaarraa waan dhugaallee dhaggeeffachuu wayya malee nama biraarraa achi galee as galee kan akkana ta'e sanatu sana ta'e achiin baatee asiin baatee waan jedhamurraa utuu dubbachuu dhiistanii waan jedhudha. Kaleessas kanan kaasee har'as kanan kaasee kanaan irra jechuudha ragaan biraa hin jiru. Maal jechuudha qoyyaa? Eenyutu nama buusaara? Wallahi ajaa'iba. Hambaa gannanii wayi jira as keessa moonitarii rakkoo qabutu jira natti fakkaata. An akkuma koraniiru hundi deemanii bar oonii ta'uu fidi. Fuad. Tokkummaan gaaffii gaafadhaafaniin maal gaafachuun barbaachisu fakkaate? የተፈለገው ነገር ወላሂ ሲምብሎ ከሲ በማስተሪን ደወለ ጋፈ ወላሂ billahi ሲብሎ ኦነ መከሚታት ወቆማ ወላሂ ሲብሎ አሲበ አናከኑ ጉዴቲ የሆነ ችግር አለ ወለብዴ ወልጨብሱ ወይነት ፈካታ ጅራሲ ገመ tokkoon dhugaani akka kanatti ሞምባኡ ወልጨብሱ jechuun wanti bitaanatti gal tokkummaa maa inni fedhii kidhuma kee wallaale amma fakkeenyaa silaa mucaanii cunqursaa jira jirtis jedhameera qarshiin badeera jedhameera gaafii mubaarak dhiyaate fedhii uummataa inni malee an mucaan deemtutti teessus dhagayi an biyya keessa jiru mucaa simachuuf wanta an ofitti fuuchuufis ta'e achitti teessisuufis fedhii si anaa miti mucaan agaltu jedhee yeroo tokko afaan hin gaafanneen dubbiin balleessa akkaataan tokkummaan dubbatee gaafataa jiru rakkoo qabaa miti laa abdi Master Sharafuddin
mucaan biyya galtee jettee isa inni jedhu fayyadamee Mubaarik mucaa galchuudhaan ariifachuu sirrii miti kan hin jedhu. Yeroo tokko Fuwaad waasitti yeroo tokko mucaa galchi hin jenneen amma Afrikaanis hin jiru yeroo tokko mucaa galchi biyyatti sirkaa siman aansanaa miti kaayyoon jalqabuun booda itti fidan malee. An kanan jedhee waa'ee maallaqaa irratti kadheessa mucaa dubbachiifna jennaan lakki mucaan si bira teessee akkana jechuun hin cimaa kun waan danda'amu ammallee nan jedha kan ammallee eessa dhaqxi amma fakkeenyaa tokko Mubaarakis isiin isa hin jiranu eessa dhaqxi amma barbaachisu mucaa dubbachiisuu hin barbaachisu maali marakoo qaba dubbatta akkasii hin barbaachisu bar kuma 700 amma dhage bakka dhabsiisanii deemanii bar kuma 700 sana eessatti akka dabarfatan Mubaarak karaa nu qabsiisee kee nurkaa bahe bar kuma 600 sana barbaanne kan yoo ana gaafatte kuma 700 yoo ana gaafatte jechuun sitti menkee namni nama gargaaruun beekamu 3-4 nama tokko gargaaruun qabdan kana booda yoo fudhattan yoo fudhattan abdi amma Mubaaraki Mubaarak kuma 600 iddeen ni galen beeku kuma modiitari galcha abdi galchi maasarii modiitara qabda iddeen ni galen beeku an kaffaleera kan hospitaala gaafa ni jedhu isa barbaadaa jira mucaan moo dubbachiisuun barbaanne Mubaarak taare malee anarrallee waa'ee mucaanuma hin dubbanne kaleessa malee siigalee hin dubbachiisin qofan jedhu namatu didee dhufee waa'ee mucaatti dabaleewu. Yaa kana fixuudhaaf immoo maaltu godhama fakkaata namni 2-3 wal qabatee Rana kenna maanni jedhu Mubaarakisi hattummaa qaba maastarisi hattummaa qaba jara lammantu wal buusaa argate. Tokkuma godha abdi kana bar eega nuti rakkoo uumne miidiyaa irratti dhiibbaa uumne baasan malee hin baafne bar maastariin galchabdi geetaachuu. Tokki ana akka abdiin jedhe tokki maaltu gaafii natti ta'e beektaan nagaan jarri dhaqanii waraqaa baankii san siigalee meeqa akka achi irratti gala maa abbaa irratti galamde baasan fiyaa. Fufu dhaggeeffadhu birrii gaafa an naqee akkaawuntii haadhaa maxxansuu kaasee hanga gaafa birriin irratti galu hanga erga isaan akkaawuntii banatanii nda'um erga isaan gaafa isaan akkaawuntii banatanuuti kaasee hanga isaan du'anutti birrii itti galee baasuun hin danda'amu baay'ee በጣም ቀላል ነው ስቴትመንት ጉቱ eenyu takka ergame sin baasa miti abdi eenyu takka ergame akkaawuntii kamitti akka gale maqaa kamitti akka gale eessatti akka ergame guutuu baasuun hin danda'amu baay'ee salphaadha. So kana gochuun utuu danda'u maaliif sa'aatii 8 guutuu asirraa wal arrabsuun barbaachiseedha. Ani san jedhee man. Sana gochuudha nama barbaadan ergaatii nama astababbarree baankii astababbarree baasuu dandeenya. Maaliif ergaa jedhama abdi kunoo jiru hoo jarree irratti ol dhaban maaliif jarree of dhufanii of hin qulqulleessine birriin wal akkasii akkana ta'e. Jara baankii asii በጣም ቀላል ነው። ያ ነገር በጣም አስፈላጊ ነው። ኤሰት ተከበ ወልሱም በኤ አማ ሙቤን ፈቀኛ ዲበቶር ኩመቶርባኒቻ አካታይ ንቲ አብራረኤ ፊዴ ለማ ቢራንጋ አቴ ለማንቲ ሞ ገረ ካይሮንቲ ፉዴ ሜ ቢራንጌ ጀሪካኒ ሞ ኑሲሞ ከፈልቲ ገሮ ፕሪሲኒ ከፈለ ሬፈተና ቢያንጌ ጀራ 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 kanaaf amma kana qulqulleessuuf isteetmentii na ba'u irratti haasofna mubeenis mana banateera mee waan jiru mo'achii dhaggeeffanname. Garuu immoo abdii wanni silaaluu qabdanu maaliif mucaan gara biyyaa gaduu irratti ariifachiisa mubeenis siloo kaayyoon bakka biraati faayidaa mucaatiitiif immoo inni uummanni dubbataa jiru immoo mucaa miidhuudhaaf dubbatamaara naan galleena. Hin barreega ayyee jabaa. Ayyee tokkummaa si qaqqabaa jira natti fakkaata taappiitaappiinis hin jiru natti fakkaata baddee dhufaa jirta. Iseetuma moyyootii keewwataa jira warra jala jirtan illee taphtaafii godha maanni jedhu maastarillee badii wayii waan ofitti fudhataaruu qaba Fuwaad. Gara lama ol buusaa jiru taanaani rakkoo. Jara lachuush maaliif jetteen eda galgala maastar kan inni mataa turellee kan inni maa turellee nan beekeen Mubaarakillee kan inni maa turellee nan beekeen mucattiin saarraan kunillee waan ganama silaa annaqee Mubaarakiin gaafadhee na galchedee jennaan. Bilbilaan itti si agganaanyoo bilbila kiyyaan jennaan na agganaanya jennaan na naasofte turte jedhe. Innaa jarri kuni maaltu walloliise jara barbaachise dubbii dhugaa barbaaduudhaaf asirra uummanni taa'ee jara dhaggeeffataa jira maaltu jara aarse. Tokkoffaa wanti jara aarsu hin jirusi wal dhaggeeffachuu irratti yaada nama tokko baasisuudha dhabuudhumti rakkoo guddaadha. Amma maastar yaadicha nu dhaga'uu hin dandeenyu. Maastarii nama galchuun dhabee. Jira tokko jira. Waan maastariin galchuun dhabee. Baruu barbaadeen ture.
jaraga lamanu bira kin bitor basun ifa bawu qabdi birin kumni bitor bas master ni akkamiti galchina moditara dhaqadhaqte jara hundatti geete jara wal baasaa jedhameeyo abo moditara bar natti mali ramuti jara jirte miti amma karakkat ramo jara jirte ana nama koroni dira fuad waliti ji nama koroni dadabani wanti mubarak kana banate enyi ti ko ni makati mulisa busy no tokke wara kasi kana gari biti beta yo rabbi zirate fuwe natti minamati basu si mokore fuwe wallahi busy mube tokke amma wa tokko nama ajiru fojjetu te ummata tokke dhaggeeffadhu ummataaf dhugaa baaftu yoo ta'e ummanni waan hubate hubataa jira tokke dhaggeeffadhu ummanni waan hubate hubataa jira hojii kan keetti fuufi ragaa qabaannaan wanni dubbatti si deebisu hin jiru an kan hin siin jedhu jechuudha asirratti jajamuun qofaaf hin dhuftu arrabicha sakkammas dhugaatuma hojjetama hojiin sii galee kanaa jennaani garuu maa inni nuyyuu rakkoo qabaa tokkee nuyyuu maa hin beekanne itti bilbila manatti fakkaata itti dawwalamas niitoorkiin sin baasaa jira niitoorkii natti bilbilamaan jiru fuudhe dhagahi abbaan fedhe iyyus maratus jalan bu'a inuman baasa akka 700 sana bakka gale wala baasan 600 jalan bu'a amma akka diboote yaa tokko jiidhaa madagee waanis barbaayyuu jedhe isanis waa 700 an istiraatejii tiisii akkasiyaati waa fageessi yaade habibi karaa itti mucaan gargaaramtee bakka sana deemtu yoo ta'e ifaa gagalchan ajendaan irratti hin dheeressina bakka akkasiin galma geessu yoo ta'e karaa ittiin silaa galmichi waan biraati ta'uu dide akka niyyatan hin ta'u barre nama boolloo gadi fageessini yoo fageessite ofiifitti galta isa jedhamu jira beektaa haa ta'u malee atamma yoo dandeesse bilbila fudhadhu yoo dhuguma ta'e dhaallicha dubbisi dhugaa heeruma mucaas waa hundas adda baafadhu ka'iti guutuu fudhu kottu waan akka sanarraa haa dubbatamu yoo dhugaa ta'e. Danaa yaadni kan keessirriidha Fuwaad jarri kuni maal jennaan kanaan booda illee uummata illee nu gargaarii jechuu bira gahaa jirra. Laa habibi an tokkuma dhaggeeffadhu tokkuma obboleessanii waa'ii gargaarsaa sitti meenkeeyan waa'ii gargaarsaa dura haqa ollaa keessanii guuttadha kijibdoota uummanni hundi nama aggaaroo keessa oksijiinii baadhatee akka wanaa deemaa jiru obboleessa kiyya sittani maal ለሆነ ይቅርታ እንድትለው ነው እጃችን የት ድረስ ረጅም እንደሆነ ግን ይወቀው ሸነሻቱ ሄደች አሳዋሳጨርስ አዝበጅ ወይኔ እንደምን አስቀም ሽምግልና መተሽ ከሆነ ሽምግልና እኛ የደቡብ ሰዎች ባህል አለን በዛ ባህል መሰረት እናስታርቀዋለን በትክክለኛ አቅጣጫ ቆይስ ቦቼ የሚጣ ቆይ ቦቼ ጋር ይላል የተመረጡ ሰዎች ራሱ ወይ ቦቼ ጋር ይላል አስጌ ይምጡና ለሶስት ሽምግልና ይቀመጡ አስጌ ትክክል እነሱ የሚሉትን ትቀበያለሽ አይደል አበባ እና ቦቼ ጋር ሼር አድርጌለታለሁ አበብዬ ስልጣን ሲጂ እንደመጣ ጠቅ አድርጌ ያስገባዋል ግን እኔ ብዙ ስልጣን አንስቼ እናንተ ደግሞ እሺ ትንሽ ስልጣን ሲጂኝ በቃ ያው ሼር እያረኩለት ነው አበብዬ ያራዳ ልጅ እኔ ደግሞ ለማሼር ላርግሽ ይምጣ እንደ ይመጣ እኔ ላስጌ ያረጋለሁ ለኔ አስጌ ጋር አየር ላይ ነው የሚልከው ማይዘፍነው ነው የሚዘፍነው አስጌ ለዘመድ እኮ ነው ይምጣ እሺ ይምጣ እሺ ሄሎ ወኒ ቀዘቀዘ ፖስት ለኔም ዋትስአፕ ላይ እየጻፉ ነው እንቅርታ ያሉ ነው ይቅርታ ያሉ ነው እንቅርታ ይላሉ ከስር ምን እሺ ቮይስ ልከውልሃል እስቲ አሰማን አዲስ ነገር ካለ ሽምግልና ወይ ቦቼ ይምጣ ቦቼ ጋር ሼር አድርጌያለሁ ቦቼ ጋር አለ በደንብ አስጌ ጋርም አለ አስጌ ደውሎልኝ ነበር እኔ ከሰው ወገን ነኝ የምትልኩ ሰዎች ሀሳባችሁን ሽማግሌዎቹ ናቸው እነኚህ አሁን እየመጡ ያሉ ሰዎች ይመስለኛል ኦኬ
ይህን ሰው አናውቀውም፣ ግን አንድ ቁጥር ጽፏል። ሀሳብ አለኝ ብሏል። አንድ ቁጥር ጻፍ አባ፣ ሀሳብ ካለ እኔ አሁን የላከው ሰው ሀሳብ አለኝ አንድ ቁጥር ጻፍ። ሀሳብ የለኝም ዝም ብዬ አድናቆቴ ልገልጽ ነው። ሁለትን አቡ እኔ ይገርማል። አበባን በጣም ከልቤ በጣም አቀፍራታለሁ እና ጠይቃታለሁ። የጠበቁ ነው መልሷል። ምንድነው የምጠብቀው? አገባለሁ እንዳትለኝ። አቀፍርሻለሁ ብዬ ነገርኩ አይደል? ምን ነው በእናትሽ? አገባሻለሁ እንዳትለኝ አልልም። ኦፍ በይ። አንቺ ሴቷ ባልታዛር ነሽ እንዴ? 10 ወንድ የምታገሉ ጦዘኛ ሰበጂ እናትሽ ሴቷ ባልታዛር ትልሻለች እንዴ? አንቺ ባለጌ ነውራም ትቀናለች። ቤቱ ይዘጋል ብለን ነው እንጂ ድሮ ነበር ብሎክ የምናረግሽ። አይ ብሎክ አላደርጋትም። ነው ነው ነው። አዎ አይ ቁጭ ብላት የት ነው ብሎክ አድርገንማ አንሸኛትም። ቁጭ ብላ አዎ እንዳትገባ ዛሬ ነው መኪና ላይ መዝለሌ ነው። እንትን ካልተሰጠኝ ሞዴሬተር ካልተሰጠኝ እዘላለሁ ከዚህ ቀይ መኪና ላይ። አዎ ቤቱን አዎ ሳፖርት እያደረጋችሁ ያው የሙከራ ስርጭት ነው። እሺ እኔ ያስናስኳት ነው። ያሳባለሽ አልደረስከም? አበባ እኮ አቀፍራለሁ ብላኛለች አይደለ? አበባ እየላሽ አበብዬ ሰጥቻለሁ። ኧረ በእናትህ እኔ በርበሬ እኔ ራሴን አቃጥሎኝ በርበሬ ስትፈሺ ራሱ ያቃጥላል በርበሬ። ኧረ ስም በደራሱ አንተ ነው ያቃጥላል። ጌታ እዚህ ለይተመታ። እሺ አንድ ሰው ሀሳብ አለኝ እያለ ነው እንግዲህ ሽምግል መኪና ተሳስተህ እንዳትነዳ። አበባ ወይ አበብዬ ወይ ያው ለሌላ ሰው ሞት ሆነ ከኔ ውሰጂ አይ ለማንም አትሰጥም። ለማንም አትሰጥም አለኝ እኮ ብዙ ነው ከዲጄ ውጭ። አዎ ሶስት ሰው አዎ። እሺ ለብሌን ሰጠሻት እንዴ? ብሌን ከላይ ያለችው ጭራሽ ጊፍት ስታንበሸብሽ ነው ያለችው እኮ። ጊፍት እኮ ኧረ ጊፍት ስታንበሸብሽ ቤቱ ስደግፍ ስታደንቆ ያለች እህታችን ናት። ብሯን ጨርሳ ነው ያለችው። እና ለእኔ ባታወርድም እኔ አሁን ለሷ ሞዴሬተር ይሰጣት በቃ የቤቱ ኪንግ ናት። አሁን ዛሬ አልሰጣትም። ኪንግ ኦፍ ኪንግ በእናትሽ ይገባታል። በእናትሽ ማንንም አታስገባም። ካስገባች ደግሞ እኔ እቀጣለሁ። በቃ የቤቱ ንጉስ ነሽ። አይሰጣትም። ሌባ ነች። አሁን ትቀያየራለች። አቃጣሪ ነች። እንደ ማርሻል ጋር እየሄደች እየመጣች ዳየ ነው። አልሰጥም ግን ሰተናት ሼክ አድርገን ሁለተኛ እንሸኛት ነበር። አይ አቃጣሪ ነች። ማርሻል ጋር ትሄዳለች፣ እዚህ ትመጣለች፣ እዛ ትሄዳለች። እኛ በማርሻል ስንት ጉድ ነው ያየነው። ወይ አበብዬ አው ሶስታችሁን አላችሁ። በእናትህ ልጅ አታስገባ በማርያም። እኔ አላስገባዋትም በእውነት ማንም አልገባም እኮ ማንም አልገባም። እሺ እናትሽ ለበርታ ዛሬ አርክሽ ዛሬ ያለችው ናት እንዴ? እንዳትገባ ማን ነው ስማይት ያደረገው? ፍቱ እናንተ እንዳትነካ። ሌላ ማንንም ማለት አዎ ብሌን እንዳትነካ። በቃ ቁጭ ያርፍሽ አንቺ። ሽምግልና ከሆነ የተላከ ነገር ካለ በቮይስ ታሰሚያለሽ፣ በሐሳብ ከሰማች። ከዛ ውጪ እየሰማሽ ነው ብሌን? አዎ እጅሽን ገትሽ አዎ ጭራሽ እጅሽን ይዘሽ ነው የምታያት። አበባ ደግሞ እሷ የምትነኪ ከሆነ ደግሞ እኔ ፕሮፋይል ቀይሪ። ጨምላቅ አይቻልም። ከቀየረች አውቃታለሁ። አይ ጭር ማን ያስወጣት? ብሌን አበባ ራሷ ነች። ምን አደረገች እሷ? አይ እንደዚህ ተንኮል እየሰራች ነው አይደለም። በእጇ አፏን ይዛ የሽሙጥ ነው የምታያት።
ይሄ ንግግር ከስንት ጊዜ በኋላ ሰማሁት። የሽሙጥ በእውነት ነው የምልትወሰኝ በጣም ረጅም ጊዜ 120 ፊልም ላይ የቀረ ቃል የቀረ ለምሳሌ የወደቀው ውሃ ተመልሶ ይመጣል አይመለስም? አይመለስም። ኤግዛክትሊ የፈሰሰ ውሃ አይታፈስም ነበር። ያው በቃ አንቺ አቀናብርሽ። ሀሳብ ያላችሁ ሰዎች ለሽምግልና የተላካችሁ ሰዎች ካላችሁ አንድ ቁጥር እየጻፋችሁ መግባት ትችላላችሁ። ኦጂ መጣ። ኦጂ ቤተሰብ መጣ። ቦጂ ላቭ ዩ ወዮ አቀፍራለሁ አለችው። ኦጂማ ወደዋለሁ። አንቺ ምን አባትሽ ነው ቁጭ ብለሽ እዚህ ጋር የምታዘብ? አረ የቤት ጭራሽ አንቺ ዛተች እኮ አሁንስ አበዛች ምናምን። እግዚአብሔር ያሳይሽ። የምታወራው ነገር ታውቃለህ? በሰው ቤት ላይ ሰው በፍላጎት ነው። እናሲዝ አበባ አሁን እንትን እያነበበች ነው መጽሐፍ። እናሲዝ እሺ ሄለን ሀሳብ አለኝ እያለች ነው። ሄለን እሺ አናስገባም። አበብዬ አስታውቀኝ። ሄለን ትባሲ ሄለን አንድ ቁጥር ጻፊ እስኪ ሀሳብ አለኝ እያለች ነው እንዴ? እሺ ቤቲ ታብታብ አታረጉም? እሺ ዝም ብላችሁ ቤቱን ወይ ለሰጣይ ኦሙስ ስልካቸው አላችሁ ቁጭ ትላላችሁ። አው ታብታብ አርጉ ወይ ደግሞ ስኮራ ሄዱ። በቃ ኦጂ ለምንድን ነው የማገባው? ንቀት ነው ነው ስራ ላይ ይሆን ይችላል። ኦጂ ህሊና ሀሳብ አለኝ ትላለች። ትግባ እንደ ዲጂ ብሌን ተሰቃየች። አንዴ ወደ ላይ አንዴ ወደ ታች። ብሌንማ ሄደች ለበቃ እስከ መጨረሻው ሄደች። ይሄው ሀሳብ ያለው ሰው ደግሞ ሲልክ ደግሞ ታስገባለ። በቃ እስቲ አንድ አንበሳ ወርኩኝ ለአመት በዓል እንዴ ይወርዳል። አመት በዓል ገና ነው ይወርዳል። ችግር የለም። ለአመት በዓል ለሰው እርዳታ ለእርዳታ አበብዬ እንዴት ነሽ? ናናኒ ወይ እንዴት አታውሪም ግን አሁንሽ ልልሽ እኮ ነው። ልጅ አቅፋ በና አታሳዝንሽም? ይኸው አይተሻል በቪዲዮ ውጪ። እስቲ አንዴ በትልቁ አርገናል። እስቲ ይኸው ልጅ አቅፋለች። ልጅ ነው እንዲያቀፈች። አበብዬ እንዴት ነሽ? አንተ ዝም በል እስቲ ዝም በል እንዴ። እኔ አበብዬ ነው የፈለኩት። እኔው አስገ ወይኔ እሺ ወይ ውረጅ ሌላ ሰው አትሰሪያ። እሺ ሌላ ሰው አትፈልግ ውረጅ። ቆይ ልትናገር ነው። ንገሪ እስኪ ንገሪላት። እኔ አበብዬ አድናቂ ነኝ። ለዛ ነው የገባው። ወዩ ምን ሰርታ ነው የምታደንቂያት? ድንቀትሽ የቱ ጋር እንደሆነ ንገራት። አይ ሞዴሬተር ልትቀማ ነው አንተ። አበብዬ ቀም ደባ ሁላችሁ ሶስታችሁ ቁጭ በሉና ተጠቀሙ። እሺ አበብዬ እሺ ታዳርጉ። ሂጂ በቃሽ። እኔ ቡና ልጠጣ። ጠጪ አበብዬ ችግር የለም። ቡና ላፍላልሽ። ጠጪ ነው ማር ላፍላልሽ አበባ ወይ እንደማታ ጠብቅሻለሁ። አይዞሽ ይልቅ እኔው ማንን እንደምጠራ ታውቃለህ? የሆነ ሰው ቆይ እስኪ ካለ
ደህና ነህ? ገና እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ወይ ይሄኛው ጦስና ዴቭ የሚሏቸው ግን በኢየሱስ ስም አየር ላይ ወደ አባቱ ሄደ አለች እንዴ ሸኛዋት አበብዬ የለችም ብላ ልትላጥበት ሰባተኛው ሰማይ በታሪክ ስራ የፈለገ ነገር ቢያስገቡ ሚዩት ብሎክ ምናምን እንዳታረጉ። ማንንም የፈለገ ይወጣል። አንዳንድ ሰው እግዚአብሔርን ልክ ገብቼ አንዳንዱ ፋራ ብሎክ እንዴት አንተ የሚገርሙ በቃ እንዳለ ብሎክ ብለው ምናምን ያልኳቸው ሌላ ቤት ምናምን ሌላ ቦታ ይጎራበጡ እንዴ ማን ያፈረጣት እንዴ ብሌን እኮ ሞዴሬተር አልተሰጠሽም እንዴ? አሁንም ምላስሽ አያርፍም አይደል? አንቺ ልጅ እንዴ እኔም አብሬ ነው የምወርዳውን ከዚህ በኋላ ከወረድሽ አሁን አበብዬን እያሽሟጠጥሽ አትያት። ይሄን ፕሮፋይል ቀይረሽ ነው ጫከለር አይሆነኝም። ድሮ ማቁት እጣ ክፍል አይደለም አበብዬ ጭራሽ ምን አዲስ ፎቶ አለሽ? እስቲ ቢጫ ነገር የሚወጡ ጠጃሞች ነው። እኔን እኮ ነው የምትናቆረው እኮ ፍሬንድ። ቢጫ ነገር ምናምን ነው ስማጠራው እኔ ስማጠራው እና እኔ ቢጫ ነው እንደ መኪናዬ። አረ እኔ ነው ሾንጥሽን ራሱ እኮ አሻገረችው። አንቺ ምን ታርጋሻለሽ እንዴ? የሆነ ነገር አንቺን የሆነ ነገር ለማድረግ ስሞክር አይሰራም። ታውቂያለሽ? እኔ ስንት የተቦለኩ እዚህ ቤት በቃ ለዛ ነው መሰለኝ ሀይድ ይሆናል። ታውቃለህ? ብዙ ኮሜንት ሀይድ ይሆናል። አዎ በመከራ ነው ወደዚህ መጣሽው። ዴጃቡ ናግባ ስቤያለሁ። ዴጃቡ እንዴ አስገባው። በጣም ወሳኝ ሰው ዋና የቤቱ ንጉስ እኮ ብቸኛው ንጉስ ነው። አቡዲ ታሪክ ያመጣጡ ነገር አረንጓዴ ነው ወይስ ቀይ ነው? ምኑ አረንጓዴ ነው ወይስ ቀይ ነው? አቡዲ ቀይ ነው። የጦስ ነው ቀይ ፖስቶኒ ዘበለ እኔ አረፍ ዲያሙ ብለህ ቀይረህ መጣህ አይደል? ጦስ አንተ ዝም ብለህ እረፍ። ጦሱ ግራት የጉዞ ያተርፉ እዚህ ጋር ሆነ ሄደ ወደ አምላክ ስማ፣ የሆነ አሪፍ ፎቶ ካለ የእሷን ፎቶ አድርግ እስኪ በእናትህ። እኔ እኮ እንደዛ እንዲያደርጉ ናቲ ጋር ቆሸር ያርገት ያዛርኩ በትንሽ አረፍ ጠላትን ጥሪ ነው። በትንሽ ሹካ ነው ማንካ ነው ያደረገው። ትናገራለህ። ቆይ ትምጣ። ኧረ እባክህ ልታባላ ሊመችሽ አጂ የቤቱ ስማ ዋንኬን ያወረደችው እና ንጉስ ናት እያልኩኝ ነው። ሞዴሬተር አይደለም የቤቱ ኪንግ ነው በያልኩ በጋሚ ተኛች እንዴ? ቡና ልጠጣ ብላ እኛን አስቀምጣ እየሰማች ነው ማለት ሪከርድ እያደረኩኝ ነው። ልክላታለሁ በዋትስአፕ ኤርፎን ሰክታ ነው። ፍቅር ቆንጆ ሪከርድ እንዳታረግ ማንካ ያደረገው ልጅ ሪከርድ እያደረገ ነው። ብሌን ማንካ ሹክ ስማ፣ ባለፈው ማናት እንትና አዚታ ማንካ ሹካ ምንድን ነው ያልከኝ አላለችም እንዴ? ቀላል ትናንት 7 ሰዓት አዘጋጁ። ኧረ ማርሻል ይችላል፣ ክርስቶስን ማርሻል ይችላል፣ ክርስቶስን ይችላል። ማርሻል ይችላል አዳ ውሻ ነው። ማርሻል ውሻ የማይረባ ደደብ
ይሄ ደደብ ያስበላኝ እኮ ዲጃው ሊያስበላኝ ዲማ ዲጂው ሊያስበላኝ እኮ ሊያስበላኝ ታቦለ ቆለ በየለም አይቅነው እንዴ አሁን በሾጥሽ እንትን ገብቶ ነበር ባለታ ሚስጥራችሁ ደግሞ ይሆናሉ ባልና ሚስት ይሆናሉ። ቤጃ ቡና በቃ ለዛ ነው እኔ ምን ያወራው ለምን ባስመጣ ማለት ቅድም ያወራው ነገር ልገረት አበባ አረፍ እስቲ ተጀናጀኑ እስከዛ ብሌና ዴጃው ማናማ ብሌና ዴጃው አውሩሲ እኔ ጣልጃለሁ ደግሞ ባይዘዌ ቢኖይ አቆለ ገረተምን ማለት ነው። እኔ በነዚህ ቦልሽ አርሻለሁና እኔ አባትሽ ነው እንጂ ማለት ነው ሚስቴቸው አመሰግናለሁ። እውነት ነው። እኔ 18 አልሞላኝም። ያለዛ እኮ ድምፅሽ ሰማ ማለት ነው። ከወገበታ 18 ዓመት አልሞላሽ ወገበታ ግን ማለት ነው አልፎሻል። አይ 21 ዓመት ወር እኔ ምን ፖዝ ግን የሚያደርጉት 21 ላይ ምን አስበው ነው? ምን አውቃለሁ 21 ላይ ምን አይነት ምጣጣ እንዳለ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ አርቲስት 21 ላይ ኮኮናት ሰላም ነው። እኔ ምን እሱ ነገር እኮ ያረጅም ይደበደባል ማለት ወይ እንዴት ነህ አቡዬ? አሁን እንደ በፍሪደም አውሩ እስኪ እንደፈለጋችሁ እንዴ አንተ አቡ ነው እንደ አንተ እኔ እኮ ታናሹ ትለያለህ፣ የምር ትለያለህ። አንተ ከላይ እኮ በፊት አካውንት መጥቶ በቃ ሪከርድ እያደረጋችሁ ነው። ማን ይገባው? ሰውዬማ አይገኝም። ድጋሚ እዚህ ቤት አይገባትም። እኔ ሪከርድ እያደረኩኝ ነው። ችግር ኮኮናት ወተት ሪከርድ እያደረጋችሁ ከላይ እኔ ቤት ሲጠበኩኝ እንደዚህ ሰድቡሽ ነበር። ረፈረፋ ድምፅ ላስወጣና ራፐር ስታይል ነው አንተ። አስወር ትመቸኛለች። የምር ዲጄ ዴቭ ምን ሀሳብ አለ? አሁን እንደዚህ ችኳ እንደዚህ ብትፈረግጥ ምን ታስባለህ? ለነገሩ አንተ ደርግ ነህ አይቻለሁ። የሆነ ቦታ ደርግ ነህ ፈርግጥ አይቻለሁ። የሆነ ቦታ ስፈረግጥበት አልፈረገጠም። ምን ያወራችሁ ነው? አውሩ። ምን ነው ጸጥ አትበሉ። አበቢ እኔ አበቢ በጣም ነው የምወዳት። የሆነ መጽሐፍ ነበር። አያስፈልግም። እሺ እናቴ በርሶ መጀነ አንቺ ሌባ ለምንድን ነው እዚህ ቁጭ አልሽ? ማን ያስቀመጠሽ? አባራሻት እንዴ? አዎ እኔ ነኝ። ምን ነው እሺ በቃ እሺ ተናራ ሀሶፋ ምን የሚቃኛ እሱ ገለታ እሱ ገለታ ተናዶ ሲያካ የሱስ የሆነ አታዩ የሚቃኝ ተኬታ ለታለች ኦሳኒ የማቦ ተናቃኝ እሺ ወልሽ አባቢ እኔ መልሽን ማለት ነው። አንቺ ትናንት ነው ከትናንት ላይ ነው ዛሬ ነው ምናምን ተኛሽው? መቼ ተኛሽው?
ምን ነው የተኛው? ይሄ ማርሻል የሚባል የሚያነድ ብሽቅ የሆነ ሰውዬ ገብቶ ማን እንዳስገባው አላውቅም። ገብቶ ሙልጭ አድርጎ ሰርብሽ አልወጣም። ተኝተሽ አንቺ እና ታዲያ ማርሻ ምን አባቴ ላልኩ በጣም ወዳታለሁ። አስታርቁኝ። እናንተ ካሳረቃችሁኝ ማለት ነው እገላችኋለሁ እያልን ነው። እሺ እኛ ምን እናድርገው? ጎብ አንቺ እናትሽ አትመላልሽ፣ አትገቢም። ውጪ ውጪ አባቢ ውጪ ውጪ ውጪ። ማንዳ ሄደ አንድ ገና ሳጽፍ ተሸኝታለች። አይ አንዴ የስ በቃ አባቢ የኔ ቆንጆ አጠገብና አጠገብላ አባቢ የመሬ ኮነ ማውራሽ አባቢ ያዳምጥ አንዴ ማርሻል ገብቶ ማቶ አስተኝተሽ ማቶ ሙልጭ አድርጎ ሰርቦት ይጣ እና እኛንም ማቶ ካላሰረቃችሁ እገላችኋለሁ እያለ ነው። የማርሻ ፎቶ አለ ነገ ማታ ላይ አብረን ጨው ሁለታችን ብቻ ነው እያለ እንሰማለን። አብረን አስተካክላለሁ። የሚያምር ቀሚስ ለብሳለሁ። ማናማ ጻፈው ማነው? እኔና ተጀኔ እኔ የምልሽ ማርሻል አይተሽዋል እንዴ? አበቢ በአካላዊ አይተሽዋል ማርሻል? ይሄ ነው በቪዲዮ ምናምን በዋትስአፕ ምናምን አይተሽዋል ማርሻል? አበቢ እኔ ላቃጥል አበቢ እኔ ገባለም ነገ ማታ ገባለሁ። አብረን እናንቺ በቃ ማንንም አናስገባም። እናንቺ በትልቁ እንሆናለን። በቪዲዮ እንገባለን። በቃ አሪፍ ቀሚስ ትለብሻለሽ፣ ፀጉርሽን ታስተካክያለሽ። አበደ በቃ አስበሽዋል። እኔ እኮ አንተ እኔን ትክደኛለች። ለምን እንደሆነ አላውቅም። አዎ ሞዴሬተር እንዳታነሺ አሳይ ኮይስ ያና ስልክ አሳዳ ሰማሽ? የሆነ ስራ አለኝ ደርሼ እመለሳለሁ። ሞዴሬተር እንዳታነሺ መጣሁ። ዋስትና የለም። ከወጣ ትቀማለህ። ኧረ ካረገች እንጣራ መጨረሻ እንዴ ሹካ ማንካ ያረገው ልጅ ቅድም በጣም መጥፎ ነገር ሲናገር ነበር። ሰምቻለሁ። እሱ አጋጣጥ ሰምቻለሁ። ይሰማል። እዛኛው ስልክ ላይ አድርጌ እሰማችኋለሁ። ዶንቆር አይደለም። ብሌን ምን አድርገሽ ነው? በብዬ ብሌን ምን አድርገሽ ነው ብላ ትንሽ አስቀይመኛለች። ምን ብላ አይደለችም እኮ ያቺኛዋ ናት አስቀየመች። አንቺ ሰገጥ አንቺ ብሌን አይደለችም እኮ ወይ እኔ አስገበት ወይዮ አናገራት። አንተ ዝም በል። ሰምተሃል? አልሰማ እኔ እናቴ ሙት አስወጣለሁ። ዝም በል። አስገበት እኔ ላናገራት እፈልጋለሁ። አስገበት ላናገራት እፈልጋለሁ። አበቢ እኔ ፍቅርን ካንቺ ነው። ይቅር በይ። ማ ቆይ ልስጥና ያው መጣለች። እሺ ግን እኔ አልፈልጋት። ታስቀይም። አረ እናገራታለሁ። ነይ ግቢ። ማድረተር የተመለሰ ያው ሰጥቻለሁ። ተቀልሷለሽ። አበቢ ግን ለምን ማሰኝ? እቺኛዋ ደግሞ ሌላኛ ብሌን ነች። ያቺኛዋ አይደለችማ። ወይዮ እቺ ሌላ ብሌን ነች። ያቺኛዋ አይደለችማ። ኢራቁቷ መጣች። እቺ ልጅ የታለች? ያቺኛዋ ትምጣ። ቆይ አለቃትም ትምጣ። አበቢና ነው ባልተዘራ ያለችው። እሺ ታዲያ ብሌን እንኳን ደህና መጣች። እራሳ ፎቶ ቀይራ አይደለም ቃልዬ አይደለም። እራሳ ነች። እሷ አይደለችም። ኧረ አይደለችም ቃልዬ አይደለችም። ሌላ ናት። እሺ ያቺ ስትመጣ ግን እቀልድባታለሁ ብዬ ከታች ፓውዝ ታደርጋለች። ሙት አድርጋ ቁጭ ብላለች።
ጠይቃት። መቅደስ እሺ መቀመጥ ተጣላችሁ። ቆይ አስገቢያት አበብዬ። ቆይ ዛሬ ሁሉንም እናስገባቸዋለን፣ እናናገራቸዋለን። ችግራቸው ምን እንደሆነ እንጠይቃቸዋለን። ዋጭም ታክሽል አይሻ እንዴት እንደሰራ አስገቢያት አበብዬ። ዛሬ እናናገራቸዋለን። ችግራቸው ምን እንደሆነ